Yaa Waaqayyoo, gurra kee gara dubbii kootti qabi. Isa ani hasaasee sitti himadhus yaadatta naaf fudhadhu. Ani sin kadhadhaa yaa mootii ko, yaa Waaqayyoo ko, sagalee iyya kootii dhaggeeffadhu. Yaa Waaqayyoo, ganama sagaleen koo si biratti hin dhaga'ama. Ganama ofii koo siif nan qopheessa. Gara kees nan ilaala. Ati yaa Waaqayyoo isa jal'inni itti tolu mitii'oo, hamaanis si bira hin buufatu. Warri of jajanis ija kee dura hin dhaabatan. Warra wanta waa'ee hin baafne hojjetan hundumaas hin jibbita. Warra soba dubbatan lafarraan balleessita. Waaqayyoo warra dhiiga namaa dhangalaasanii fi warra nama wallaalchisan hin ciiggaa. Ani garuu gaarummaa kee baay'eedhaan gara mana keetti ol galuun anaaf kennameera. Ulfinaan si sodaachuudhaanis gara mana qulqullummaa keetti garagalee kufee siif nan sagada. Yaa Waaqayyoo, sababii warri adeemsa koo caqasan jiraniif ati qajeelummaa keetiin na gaggeessi. Karaa kees fuula koo duratti anaaf qajeelchi. Afaan warra akkasii keessaa dubbiin dhaabataan hin ba'u. Keessa marrumaan isaanii badiisatu jira. Afaan isaaniitiin gara awwaalaa banamaatti nama geessu. Arraba dhadhaa dibatanii hin.